Ijoolleen kun biyya Suudii Arabiyaadhaa qabamanii dhufanii miti. Haadha jechuudha akka qabanii shamarran keenya guutuun jara shamarran Oromooti Wallaggi keesseera Harargee kutaa adda addaa irraa jechuudha. Haadha jechuudha akkasitti dhufanii osoo fakkeenyaaf ati hin arganne osoo immoo Oromoon dhumte as keessa hin jiraanne silaa ijoollee kanatti Habashaa itti taphata. Itti Silaa taphata. fuudhee dhaqee kalee jaraa gubu waan meeqatu hojjetama Finfinnee kana keessatti. Silaa jibbaa Oromoodhaaf qabu waan meeqa godhu turan. Hadha garuu jechuudha ijoollee keenya simachuuti simachuu keetiif maqaa kootiin maqaa hordoftoota kootiin galatoomi sin jedha. Galatoomaa. Baga wal siin bare wallahi. Baga siin bare. Hayyee jechuudha mee ijoollee eessaa argattee amma akkamitti jiru mee uummataaf ibsime. Ijoolleen tun akka itti dhufte huduuda irra qabamte karaa suutii osoo deemtu dalagataaf yaana janii tolii gurguranii akkantaa deeman jechuudha. Hayyee. Ijoolleen tun qullaa akka dheeyteen qullaa deebite asitti uummanni riippoortii kana keessattis xayyaara keessaa akka gabbuusanii gibbii keessaa ofirraa ari'e jechuudha ijoollee tana miila qullaa daasa asitti itti finne ijoollee tana walnummaan mirgi keenya ammallee kabajamutti hin jiru nuti warri biyya alaa nu jirus gartee kabajumaan gartee matuma qaqqabadhaatu nu jiraadhaa jennaan nu jiraadhaa mataa qaqqabadhaatu. Ammas immoo qabaan jabaa waan ta'eef immoo ammas namoonni tokkoffaa seeraan ala deemuun tokko naa hin eeyyamnu nuti akka qeerrootti. Akkasii miti. Amma fakkeenyaaf seeraan ala namoota biyya aniif mi'a ergaa dabarsatu maali? Warri seeraan ala deemu if eeggannoo isaanii ifiifuu nu godhan. Biyyi tun biyya biyya gartee amma suutii san irra jirtu. Si galee as keessa tattaanii dalaganii waan suutii dalagan san asitti carraa gaarii guddaa qaban. Amma yoo dalagatan faayidaa guddoo asii argatan. Si galee wanni suutitti nama ofaatu hin jirtu. Ijoolleen teenya achirraa miila ni dalagan jettee yaadee miilaan dhufuun feenu. Karaa kanatti waa meeqa gartee nuti cinqii meeqa. Ta keessaa duutu jira ijoolleen tun. Dhugaa. Asitti akkasitti arguun nuti nama dhukkubsaa jechuudha. Keessaa keessattuu lammii ofii yeroo ta'u hedduu namatti dhaga'ama. Alhamdulillah garuu nuti waan as jirru ta haa dhufe nuti as irraa qophiidha Oromoof dhaabbanne ammallee Oromoof jiraannati akka gartee dhuftee qeerroon as keessa qeerroonis ni jirti qeerroon Oromootis nuti ta ijoollee teenya ta nagaan nu dhufte asirraa fuunee biyya galchuudhaaf qophiidha gisee hunda. Hayyee carraa kanaan fayyadamtee uummata Oromoo hordoftoota koo duniyaa irra jiran wal si barsuun fedha yoo fedhii qabaatte utuu lakkoofsa kee gadhiftee namootaanis wal bartee maaliif amma fakkeenyaaf namoonni nama hunda baruun bareedudha amma namoonni hedduun sooshaal miidiyaa irra bilbila kiyya beeku waan adda addaa yeroo adda addaa amma namoonni biyya alaatii dhufan fakkeenya biyyi jaraa Wallagga Jimma Baalee, Arsii, Harargee akkas kutaa adda addaa fagoo yoo ta'e namni maatiin jaraa dhufee asitti simachuu hin dandeenye yeroo hedduu hin bilbilan. Innaa maamma gottee riippoortiidhaan simadhu dhaqxee fuutaa mannaaraa geessitaa tikkeetti itti kuta. Kanaafuu kanaaf akka itti na gargaartuuf anis waan asitti amaneef lakkoofsa kee gadhiisii uummata Oromiyaa duniyaa irra jiran akka gargaartu akka itti isaan dhaabbattu si gaafadha maal jedhu. Hayyee. Hayyee lakkoofsi kee duwwaa 9. Duwwaa 9. Hayyee. Duwwaa 4. Duwwaa 9 duwwaa 4. 5 takka. 5 takka. 4 8. 4 8. 4 8. 4 8. Kun lakkoofsa keeti jechuudha. Immoo WhatsApp waan hunda qaba. Kanuma ni qaba. Hayyee galatoomii hadha jechuudhaan ijoolleen mana keetti haara galfatanii jiru. Hayyee misaa nyaatanii? Misaa amma nyaachifnee jira. Hayyee amma gara kamitti kutuuf yaa'u maalirra jiru maal godhaa jiru mee asii? Amma asirraa inni makiinaas kontiraata qabneetiif jirra makiinaan dhufu jirti. Hayyee. Asumarraa qajeelchu sii galee. Hayyee. Maallaqa walitti baafne Hayyee. nuti makiinaa asirraa qabneefi Hayyee. qajeelchu taan Wallagga deemti taan Harargee lixa deemti tun Harargee baha deemti Hayyee. kana hunda qajeelchu jechuudha. Hayyee jechuun amma Galchuuf. yeroo yeroo dhufan ijoolleen kun maallaqa of harkaa qabu moo jarumarraa sassaabdan immoo akkamii akkamitti Takka hin qaban ijoolleen waan takka qabatanii hin dhufne sumrii takka hin qabani. Hayyee. Daasa kophee asitti itti binnee sii jee. Hayyee. Daasa. Asumarraa namuma Oromoo irraa guurtaniif jechuudha. Akkasitti gargaarsa walii godhaa. Akkasii gargaarsa walii godhaa jechuudha. Umrii dheeraa. Hayyee Umrii galatooma. dheeraa. Hayyee. Hayyee salaamu alaikum ijoollee teenya. Baga nagaan dhuftan. Mee as kaameraa harkaa fudhi haa kaan dime isa gara gaarii. Ijoollee teenya salaamu alaikum. Baga nagaan dhuftan. Abshir biyya qabdu biyya biyya caalu miti. Alhamdulillah akka carraa ta'ee wanti biyya kanaa isin baasuu danda'e jechuudhaan yeroo yaadu hundinuu maatii qabaa inni kaan ilmoo qabaa inni kaan yatiima maatii. Tattaa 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 kottu kottu qabbe. Damee kottu. Innaa maatii maatii Damee. ofii gargaaruuf bayaatani miti. Jalaa eegas. Hadha garuu akka carraa ta'ee hin milkoofne bakka si yaaddanii bakka si feetan osoo hin qaqqabin deebitanii dhuftani miti. Kun qadara rabbiiti. Hayyee homaa isinitti hin dhaga'ame. Namni gaafa du'u qadaa ga'e miti. Akka islaamaatti kana beekuun dirqama qabna. Isin osoo suudii irratti rizqiin keessan jiraate wallaahi ni deemtu turtan. Garuu rabbiin isiniif akkas daqane garuu maal gootanii gara fuulduraafuu yeroo biyyaa baatanuu haalatti baatanuu waa hunda mijeeffachuu qopheeffachuu qabdani. Dallaalli dallaala isinii galee. Dallaalaan hin oofamina. Dallaalli rahmaan qabdu. Dajjaali dallaalli. Wallaahi isa dhugumaan isin jedha. Amma maallaqa meeqa gubdanii miti. Dhage. Yeroo kanaan dura waan isin keessa kaa'aa turan, waan isiniin jedhaa turan meetti dubbatti yaadadhaa. Akkas ta'ee, fooqii bittee, maal taatee, mana rabaa akkas ta'e, maashaalla waan meeqa 23 nama hiiti. Hin dhageenaa dallaalli dajjaala isaaniin oofaminaa kun gorsa obboleessa keessan Maammeen jedhama. Hayyee. Mee jechuudha maqaa keessaniif eessaa akka dhuftanii mee marti kee maqaan kee? Warqee. Sagalee kee ol qabii warqee eenyu? Hayyee eessaa dhufte? Biyyi kee. Hayyee. Ijoolleen kana hoggaalee fi asirraa gaggeeffaman jechuudha. Dallaala hanga Dirree Dhawaa geessu jira. Ijoolleen tun yoo xiqqaatte qarshii 15,000 20,000 baaftee fi hoggaa karaa Jabuutii jechuudha looyite. Maallaqni san kafalamee fi asirraa haadha irraa ergamaaf. Ijoolleen tun farankaa takka fuutee hin deemne. Warra asirraa Ciroo irraayis, Baddeessaa irraayis, Machaa irraayis warra fuudhee Dirree Dhawaa geessu jira. Dirree Dhawaa Lagaarree ta'us, Saaphaan ta'us, baajaajiin fuudhan kophee sibiilaa jedhee. Hoggaa ijoolleen tun xarafa geesse maallaqni baankii bu'aaf baankii dallaalaatti akkaawuntii dallaalaa irratti achi booda ijoolleen achi baatee jechuudha. Eega achi baatees maallaqni akkasumas seene dallaala Yemen jiru saniinis. Ijoolleen tun hanga xarafa hanga achi seentut maallaquma kafalaa deemte qarshii 20,000 ol kafaltee jirti immoo ijoolleen tun. 20,000 ol namni tokko jechuudha. Namni tokko. Namni tokko 20,000 ol kafalee jira. Kun sunni kisaaraa. Kun hundi kisaara achi dhaqanii osoo waan takka hin dalagin biyya tana keessa deeman keessatti deeman daabboo oli guurree fi tana qofaa miti. Marraa 30 ol geessinee jira. Marraa 30 ol qajeelchinee jira keessaa marraa 30 ol. Akkanuma maallaqa guuraa Oromoon as keessa haa galatomtuu jira. Haa galatoomtu. Ijoolleen hundinuu. Finfinnee keessa jiran. Finfinnee kana keessa Galatooma. hundi jiran guutuutti nuti maal jiraanna? Tarraa 30 hadiiraa faan daranii dhalaa dhiisi. Hadiiraa haa akkatti kadhatu hin beekne dhalaa namni hin rifatan. Dhiira namni rifatu hattu jaala. Dhalaa tana gizee akkatti as keessa dhufanii as keessa namni rifatee fi bikka takka akka yaanii akka gaggeessinu kana nuti namni maallaqa nu kafalee hin jiru lammii teenya ta'uu qofaaf. Sirriidha, sirriidha. Galatoomi. IB keenya wal satarree akkuma kana akkas jennee mana keenya kun IB Oromooti. Ee, wallahi. Kun IB keenya. IB mana keenyaati. Maal goona ilaalaa waliin darbinu. Amma Oromoon akkas ta'e jechuun mee itti yaaddeetta? Sila Habashaan nutti kolfitee waan meeqa nutti taate. Sila Habashaa harka bu'anii waan meeqa. Yaa ilaa Oromoo jara biyya bulchan jedhanii nutti kolfamu. Akkasuma akkasuma. Akkasuma. IB keenya sattartanii Rabbiin umrii keessan haa dheeressu. Hayyeen Isinillee galatoomaa. dheeressu. Haa galatoomaa ijoolleen Oromoo. Maqaan koo Warqee ta'e hayya kan kee Ha? Maluka? Muluka. Hayya atoo? Kanziyya? Hayya atoo? Dastuu atoo? Aziza Mamad atoo? Ha? Farida? Farida. Hayya atoo? Hakima atoo? Khairiyya atoo? Naima atoo? Khazina atoo? Ha? Saniyya? Haya atoo? Fatiyaa. Hayyee jarri Fatiyaa, jarri Kaziinaa, jarri Kadijaa marti keessan jechuudha baga nagaan dhuftanii akkami ijoolleen yeroo xiyyaara irraa buutanu maallaqa hin qabdanu turtani miti? Miiluma duwwaa buutani? Eeguma mana keenya baanee utuu boqonnee dura duwwaa dachaa. Haya. Kophee illee miila irraa hin qabdanu? Finfinnee keessa miilaan deemtan jechuudha? Ha? Miskiina koo. Ay, Oromoo. Ijoolleen tun hoggaa dhuftu gandi Oromoo kan meechaa gaggaafachaa dhufan akka waan qeeroon akkas jirtu beekan gartee Finfinnee tana booleen kara meechaa dhufan. Maal jettan? Hundi as jirti jennaan. Ah. Edda galgala moo? Halkan bakka xiyyaara irraa moo? Isin ari'atanii? Ha. Jara Oromiffa dubbatu moo Amaariffa dubbatu? Awurooppilaanii Awurooppi jara xiyyaara keessa hojjetan moo? Ha. Eh. Achumaan isin ari'atanii? Qabbana keessa moo? Anaa qabbana abshir hamma isinii qaqqabanii jiru. Hayyee abshira anaa keessan. Adira- Egaa erga dhuftanii maal taate? Hayyee erga dhuftanii as geessanii booda jechuudha. Ijoolleen qeerroon as jiranuu qeerroon Finfinnee maal isiniif godhan? Nyaata nu godhanii kophee nu bitanii waan nu godhin Ha? Ha? Nu mara dhaabbachuutti Nyaataa, dhugaatiin, bishaaniin taakkaa miila keenyaaf gaddanii kophee bitanii nu uffanna wallahi. Hanga karaa yaanuu namni tokkollee akka isaanii nu goone. Wallaahi. Naa galatoomanii garuu. Rabbiin jazaa jira. Akkasi Oromoon qeerroon Finfinnee keessa jiranu kutaa adda addaa irraa dhufan isinii galee miidhamuun rakkachuun Oromummaan maal akka ta'e sirriitti beekani. Akka jara Feesbuukaa miti. Sirriitti beekani. Itti qabsaanii, itti dhamanii, itti rakkatanii Finfinnee yeroo galan Oromummaa isaaniitiin ee Oromoo nu baakki minaami jedhamanii arrabfamaa. Ha? Nama sadii afur ta'anii dhufanii qabanii Waan meeqa keessa darbanii hadhaas ga'anii kanaafuu ni beekanii kanaaf Oromoodha. Nama miidhame fi nama miidhame fi haadha. Haa galatoomtu. Hin beekanii kanaafiyyuu isin cina dhaabbatanii wallaahi haa galatoomanu du'aa'ii godhaafi hayyee. Wallahi rabbi waliin haa Kan isaan birraa quban qabne rabbi haa baasu. Aamiin. Wallahi bakka yaan tajaajiltanii fatte gammada bira. Aamin aamin aamin. Quban qabne rabbi haa baasu. Wallahi takuma qabne rabbi isin haa kan namni lammiidha dhaabbate numa dhaabbattiif. Inshallah inshallah. Aamin. Hayyee kanaafuu jechuudhaan viidiyoo keessan kana akka maastaawashaatti qabatan dhaggeeffattanu please maatii keessanitti bilbilaa yoo dandeessan yeroo baatanu firri firaan firri firaan maatiin maatiidhaan akka walitti siqanuu firummaadhaan baha malee callumattanii biyyaan ba'inaa maaliifi dhumarra gaafa isin rakkattanu gaafa isin rakkinni isin irra ga'u namni isin cina jiru maatiin keessi bira hin jiru firri keessi bira hin jiru dallaalli si bira hin jiru eenyu si bira hin jiru namni si bira jiru lammii keeti gaa isaa rabbiin gara laaffisee gaafa isa iyyuu jechuudha nama gaariitti rabbiin si qabe kanaa achi jechuudha dantaa siin qabu ilmi namaa. Amma namni hundinuu walitti jabaata deemaa jira. Bichaa baga nagaan dhuftanii amma jechuudha amma inshallah konkolaataan akka isinii qophaa'e isinitti himame biyya biyya keessan ganda keessa ganda keessan irraa akka isin geessu biyya isin biyya bakka feetan irraa akka deemtanu paakaandiin natti himee jira. Qeerroo jabaadha paakaandii jechuun hedduu hedduu galatoomu. Gaafa anis rakkoon irra ga'ee ture anumarrayyuu anumarrayyuu habashoonni na qabanii duuba sanatti jechuudha. Achitti jechuudha ijoollee safara kanaati ijoollee goolee Mikaa'el tiyyi dhufanii waan an jirurraa rakkina hin jirurraa na baase jechuudha. Ijoolleen safara kanaa seenaa dalagaa jiru. Wallaahi dhugumatti Oromoo. Kanaafuu rabbiin umrii jara haa dheeressu. Waanuma isin irra ga'ee ture isin irras ga'ee ture. Kanaafuu rabbiin umrii jara haa dheeressu. Galatoomaa hayyee. Abshiraa abshiraa rabbiin isinii waliin haa jiraatu. Hamileen keessan isinitti hin dhaga'aminii. Dallaan ammoo isa beektan. Dallaala moo isa kan beektan. Makiinaa bitaa wata. Biyya biyya keessanitti gorsa laa kun. Isa beektan maallaqa keessan biyaansa 20,000 15,000 baaftaniittu akka deemtanii nama beektan. Oromoon yoo keessa jiraate namni sun Oromoo miti. Ana biratti. Ulaagaa Oromummaa hin qabu abadan. Dallaalli Oromoo rakkisu, dallaalli Oromoo dararu, dallaalli sababa rakkina keessan kanaaf sababni isaa dallaala anaaf. Kanaafuu maatii keessanii gosa qabdu maatii qabdu miti obboleessa qabdu miti himadhaa jarri isin isin dhalaadha waan tokko gochuu hin dandeessan himadhaa isinii galee maatiin dhaqee isinirraa isiniif asirraa maallaqa keessan irraa isiniif hafuudhu biyyuma keessanitti geeddaramuuf yaalaa safarri kun Boolee Mikaa'el jedhama yoo gara fuulduraatti illee jechuudha yoo namni rakkatee yoo dhiqqasee itti bilbilee Boolee Mikaa'el deemaa jedhaati itti ergaa hayyee መጨረሻ ላይ ምን ናፈቲ ሶላ በሩ hayyee ገመኔ ጀማል ተካ ጆዋር ናን ጀኒ hayyee magaalaa jaajirra inni dhufe anaa malkaa bal'oo. hayyee balisa keenya maammee Cinqamuu baadiyyeetti ijaa iddaan cinqamu iddoo opiidiyoon na cinqitu magaalaa galeewwan cinqamee hojiitiin as dhufe cinqita kana garreessitti. Akkasumatti kun habashaas firraa qaqqabaa ooleenis taatu gooskiinis hojii jirra jechuun magaalaa boolee keessa. Gammanni jimaal naan jedhani. maammee jedhama Baay'ee galatoomee adillee.